الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الحاقة، تفسير سورة الحاقات. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. سراكفنا. وجاء رفه فرعون في ومن قبله نما إسدراتي في والمؤتفكات gombifamtuulleen والمؤتفكات gombifamtuulleen بالخاطئة hojii dogoggoraatiin. وجاء dhufe فرعون fi ومن قبله nama isa duraatii fi والمؤتفكات gombifamtoonni illee bilkhaaxi'ati hojii dogoggoraatiin. Kana Fir'aawunan beeytanii kan Muusaan faan itti ergame alayhi salaam, Muusaa baana. Fir'aawun san baana. ومن قبله namni isa duraalleen warra akka Samuudi fi Luuxin malettu ummata biraattu jira jechuudha. Abi maafi? Abi labi. Namni isa Aga moya talawe. ummatoota achiin duraatirra. Maafi? والمؤتفكات akkasumallee garagalfamtuulleen gombifamtuulleen gandeen ummata Nabi Luuxii baana. Gandeen ummanni Nabi Luuxii keessa qubatu. San Rabbiin kenna malaayikaatti ergee akkasi Jibriil qooree isii qooreen beeytanii miire akkasitti ol fuudhee gadi gombise, gubbaa gara gubbaa gara jalaa godhe. Qooree keessaa mure jechuun sararee hedduu kana fottoysee qooree keessaa muree ol fuudhee haga warri samii keessa jiru iyyana lukkuu isaanii dhaga'utti ol fuudhee qaccee ol fuudhe kana gombisee gara gubbaa san jala godhee gara silaa jalaa gubbaa godhee owwaale. Kanaafuu gombifamtoonni gandoota hedduu, gandoota quraa qawmi Luux, gandeen ummata Luuxirraa gandeen hedduu akkas Rabbi akkas godhe, subhaanallah. Gara jalaa gara gubbaa godhe. Achi keessaa qooree qotee baase, eegasii gara gubbaa mataa gad deebisee dachitti gadi owwaale, achitti gad deebise, subhaanallah. Kanaafuu Rabbiin kenna wal mu'tafikaatu jeen gombifamtoonni illeen jechu, wal mu'tafikaatu gombifamtoonni illeen jechuun warri gandeen gombifamtoota warri Nabi Luuxii sun illeen bilkhaaxi'ati dogoggoraan dhufan. Hojii hin taane hojjetanii jechuu bara. بالفعلات hojii ذات الخطأ الجسيم tan dogoggora guddaa qabdu saniin dhufan jechu. بالخاطئة jechuun بالفعل الطاغية hojii daangaa dabriinsa sun maaliidha? وهو inni الكفر Rabbitti kafaruuf diduufi والتكذيب kijibsiisuufi والظلم miidhaa raawwatuufi والمعاندة moromiidha. Waan kana godhan. فعصوا didan رسول ربهم ergamaa gooytaa isaanii. Warri kun marti, Fir'aawnallee, warri isa duraalleen, warri gandeenii gombifamtuulleen, gombifamtootaatillee. Facasaw, hin didan, rasuula rabbihim, ergamaa gooftaa isaanii. Facasaw, didan, yakkan, rasuula, ergamaa, rabbihim, gooftaa isaanii. Ummanni hundinuu nabiyyii ofii, ergamaa Rabbitti erge hundi isiituu hin diddee jechuu. فعصت كل أمة رسولها، شفت أمتوتاتو ergamaa isii didan jechuu bar. Warri Fir'auna illee Muusaa diduu, warri achi duraa illeen, warri gandeen gombifamtootaatillee Nabi Luuxin didde. فعصوا، didan، رسول، ergamaa، ربهم، gooftaa isaanii. فأخذهم، إسان qabe. Eenyu? Rabbiin jechu. فأخذهم، إسان qabe، أخذة، qabaa، رابية، daangaa dabartu. رابية jechuun شديدة jechu, jabduu، بالغة، honga geetu, bakka geetu, qabaa jabduu qabee jechuma. إن أخذه أليم شديد jetti ayaan biraa. إن أخذه، qabaan isaa، أليم، laalessaadha، شديد، jaba jeemi bakka biraatti. Qabaa akkasii qabee jechu. فعصوا، didan، رسول ربهم، ergamaa gooftaa isaanii. Namni hundinuu ergamaa Rabbitti erge hin didan. فأخذهم، isaan qabe، Allahan، أخذة، qabaatii, qabiinsa، رابية، daangaa dabartuu taate, jabduu taate akkana. Kanaafuu isinillee of eeggadhaa jechuu. إنا لما طغى الماء. Amma Rabbiin keenya waan nama godhe, waan dura abbootaa godhee achi keessatti nullee isaan keessan nuuf namootaa godhe, Rabbiin keenya galata himataa jira. Galata himataa jira. إنا، nuti، لما طغى الماء، لما، gaafa، طغى الماء، bishaan daangaa dabre. إنا، nuti، لما، gaafa, yeroo، طغى الماء، الماء، bishaan، حملناكم، isin baanne, yaa nama. حملناكم، isin ol fuune. حملناكم، isin baanne, baadhanne، في الجارية، deemtuu keessatti, yaatuu keessatti. Gaafa bishaan daangaa dabre san, gaafa ummata Nabi Nuuxi balleessu sani, kabajaa isinii goone, isinii gudeeda abbootii keessanii keessa jiru isin tiksuudhaaf doonii keessatti isin baadhanne, akka isin bishaaniin hin banne. Rabbii waan abbootaa godhe ilmaanitti himaa jira jechuu galata. Odoo jarri sun dhumatte isinuu dhuftanii, isinii gudeedan jaraa keessa jiru nagaa isin baafne. Wanni abbootaa kennamee abbootaa godhame isinumaa godhame jechuu bar. Yaa nama, إنا، nuti، حمل، لما، gaafa، طغى الماء، طغى، daangaa dabre، الماء، bishaan، حملناكم، isin baadhanne. لما جاوز الماء حده، gaafa bishaan daangaa ufii dabre، حملناكم، isin baadhanne، في الجارية، doonii keessatti. Doonii Nabi Muusaati isin bishaan keessa yaati. Nabi Nuuhi. Kanaaf الجارية jedhamti. Yaatuu jechuu ka deemtu bishaan keessa deemti ga. Doonii Nabi Nuuhi jechuudha barbaadetti. Bishaan daangaa dabree irra dheeraa gaara addunyaatii ol dabree bishaan kun bakka hundaa dhoohee gadi yaa'ee daangaa dabree akkasitti irra dheeraa gaara addunyaatii ol dabree jedhan bishaan guddinarra. Laa ilaaha illallah, dandeettii rabbii kana jiran. Ee rabbiin kenna ima jabeenya qaba, subhaanallah. Kana wajjin rahmati rabbii waa hunda caalti, alhamdulillah. Duuba wanni akkana gooneef linajcalahaa, akka isii goonuuf doonii san yookaa hujii ummata kaan balleessinee nagaha isin baasu'uu san, linajcalahaa, akka isii taasifnuuf goonuuf, lakum, isiniif, akka isiniif goonuuf, yaa nama, yaa ummata Muhammad, linajcalahaa, akka doonii goonuuf, lakum, isiniif. Linajcalahaa jechuun akkaataa lamaan laalamti. Linajcalahaa, akka isii goonuuf, doonii san akka goonuuf. Linajcalahaa, hujii san akka goonuuf, warra kaan balleessinee isin nagaa baasuu san jechuu. Linajcalahaa, akka isii goonuuf, lakum, isiniif, tadhkiratan, yaadannoo. Dooniin jalqabaa dalagamte doonii nabi Nuuxii jechuullee akkasii yaadattaniif yaadanno. San qofaa miti, doonima hundaa hoo akka isin gorsa irraa argattaniif. Akkana linajcalahaa, akka isii goonuuf, lakum, isiniif, tadhkiratan, gorsa, tadhkiratan, yaadannoo akka goonuuf, tadhkiratan, cibratan, xiinxallaa akka isinii goonuuf, wataciyahaa, akka hubattuuf, akka tiisituufi, udhunun, gurri, waaciyatun, waa qabattuu taate, waaciyatun, waa hubattuu taate. Gurri waa hubattu hoo waan san asiin fuutee achiin gadi naytu, waan san dhageettee achumatti hoo qabatti jechuun, akka namni waa hubatu hubatuu fi namni qalbii qabu jechaa dubbiin keessi. Linajcalahaa, akka isii taasifnuuf goonuuf, lakum, isiniif, tadhkiratan, yaadannoo, tadhkiratan, xiinxallaa, tadhkiratan, gorsa, wataciyahaa wataxfadahaa, akka isii eeydee qabattuuf, wataciyahaa, akka isii taxfadahaa, eeyduuf, qomatti qabattuuf, udhunun, gurri, waaciyatun, waaciyatun, hubattuu taati, waaciyatun, tiisituu taati, akka qomatti qabattuuf. Ee tadhkiratanii, yaadannoo yookaa xiinxalla, tudhakkirukum, isin yaadachiifti, awwala safiinatin, jalqaba doonii, sunicat, hojjatamtee, wamaa qissatuhaa, mee maal waa'een isii, seenaan isii, oduun isii, wakayfa, akkamitti, najjallaahu, rabbiin nagaha baase, calayhaa, doonii sanirratti, man aamana bihi, nama isatti amanee, wattabaca rasuulahu, ergamaa isaa Nuuhin hordofe, wa ahlaka, akkamitti balleesse, ahla al-ardi, warra dachii, kullahum, cufa isaanii. Yaadannoo akkanaa, xiinxala akkanaa keessaa argattanii jechu. Ajiib. فإذا نفخ، فإذا gaafa، نفخ، afuuffin godhamte، في الصور، firimbaa keessatti، في الصور، xurumbaa keessatti yookaa garrii keessatti، في الصور، buuyyoo keessatti. Waan afuufan Oromoon buuyyoo illeen jettiin. Xurumbaa gariin firimbaa. Garrii leen je'anii inumaa warri gariin faaggaa je'anii, faaggaan hiikaa biraallee qabdi. Garuu warra faaggaa je'uun jira. Akkana malakicha Israafiil je'amtu akkana qabatee agarraa waan Rabbiin isa ajaju eegaa jiraa je'an, gaafa Rabbiin afuuf je'e achi itti gadhiisuudhaaf. Rasuulli akkanatti gurra cillaanfatee, gurra ol qabatee, afaanin qabatee taa'aa je'an, subhaanallah, afuufuudhaaf. Ajajni yoomna kennama? Allahu akbar. فإذا gaafa نفخ afuufin godhamte في الصور garrii keessatti نفخة واحدة afuufin takkatiin qofti, نفخة afuufin واحدة takkattiin, وحملت gaafa baachifamte, ol fuudhamte duuba. فإذا gaafa نفخ afuufame, نفخ afuufame في الصور garrii keessatti نفخة واحدة afuufin takkattiin, نفخة afuufin واحدة takkattiin, وحملت الأرض akkasumallee gaafa baachifamte. وحملت jechuun keessi, ورفعت gaafa ol fuudhamte, وحملت gaafa ol fuudhamte, bakkaa kaafamte, الأرض dachii fi والجبال gaarren illeen, وحملت gaafa baachifamte. Akkana jechuun ورفعت gaafa ol fuudhamte, أماكنها bakkeewwan isiitirraa, الأرض dachii fi والجبال gaarren illeen, فدكتا duuba gaafa isaan lamaan bittinnaawan, dachiif gaarren baana, فدكتا gaafa isaan lamaan caccabsaman, فدكتا gaafa isaan lamaan bittinneeffaman, دكة واحدة دكة bittinneeffamiinsa yookaa caccabiinsa, واحدة takkatti. Gaafas فيومئذ كونوا فيومئذ guyyaa san وقعت الواقعة وقعت argamte, الواقعة argamtuun. فيومئذ deebiidha bar. فيومئذ guyyaa san وقعت buute, الواقعة buutun. فيومئذ guyyaa san وقعت argamte, الواقعة argamtuun. Akkasumallee وانشقت Qiyaamaa baanaa beekaa, argamtuun qiyaamaadha. واقعة jedhamtu maqaa qiyaamaati. الواقعة، القارعة، الحاقة wanni kunniin maqaa qiyaamaati. Argamtuun argamte jechuun qiyaamaan buute jechuudha bara. Nu afaan keenyan buuteen qiyaamaan buute. Buutun buute jechuun وقعت. السماء وانشقت dhodhoote, babbaqayte, السماء samiilleen. فهي isiin يومئذ guyyaa san samii baana. فهي isiin يومئذ guyyaa san واهية laaftuudha. ضعيفة jechu, ضعيفة laaftuu, مسترخية walgadhiiftuudha. Akkana فهي isiin يومئذ guyyaa san واهية laaftuudha. والملك malakoonni ammoo على أرجائها moggaa isiitirratti tayan. Calaa axraafihaa, maddiilee yookaa moggaalee isiitirratti tayan, gaafa isiin caccabxee bittinnooytu sani, babbaqaytu sani, akkasitti malaayikoonni hoo calaa arjaa'ihaa, moggaalee isiitirratti tayanii jechuu, achi goranii moggaalee isiitirratti tayan malakoon. ويحمل نباتا، ويحمل نباتا عرش ربك، سري ربي كيتي، عرش سري ربك ربي كيتي، يومئذ قياسا، فوقهم وفي أولتي، فوقهم وفي قبة يجو إسانسوني، فوقهم وفي قبة باتا جيتشو، أكا نمني كون واباتو في أولي باتا ميري سانوما. ويحمل نبات ألفود يومئذ قياسا عرش ربك، سري ربي كيتي، سري قدتي عرشين، يومئذ قياسا فوقهم إساني أولت، وفي أولت يجو ورسن، ثمانية 8، malakaan 8tu arshiin baadhataa jechuudha. Malaayikaa san dandeettiin jaraa, guddinni jaraa meeqa? Allahu a'lam. Rabbiin qofatu beeka. Arshiin uumaan arshiin caziim. Arshii guddittiidha bara. Guddoo. Arshiin hagana geetti, malaayikaa 8 ta arshiin baattu hagam geetti? Rabbiin maan haa beeku. Duuba والملك ملكون على أرجائها، مقالي إسيت الرتتين أجيلي على جوانبها يجو، مديلي قرقرالي إسيت الرتتين. ويحمل نبات يومئذ قياسا عرش ربك، عرشي ربي كيتي، سري ربي كيتي، يومئذ قياسا فوقهم إساني أولت 8 8، ملائكون 8. يومئذ تعرضون، يومئذ قياسا تعرضون نفدمتا، يومئذ قياسا تعرضون ندهفمتا، الرقاف مرتدافي dhiheeffamtanii jechuu. Yawma idin guyyaasan tucraduuna ni dhiheeffamtan Rabbiin biratti. Laa takfaa minkum khaafiya, laa takfaa hin dhokattu, minkum isinirraa, khaafiyatun dhokattuun takkatti, wanni takkallee Rabbiin jalaa hin baatu gaafas. Takkalleen hin dhokattu jecha. Abbaan fedhe lubbuun takkalleen dhokachuu hin dandeettu. Kanaafuu yawma idin guyyaa san tucraduuna ni fidamtan, tucraduuna ni dhiheeffamtan murtiidhaaf bara. Gama Rabbitti. Laa takfaa hin dhokattu, minkum isinirraa, khaafiyatun dhokattuun. Allahu akbar. Rabbi rahmatan waa godhu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.